Taqaniyyaa yookaan waan teknooloojii akkamitti karaa ta'liimaa, karaa barnootaatiin fayyadamna ka jedhu waan gabaabduu takka wajjiin laalla jechuudhaaf walitti qabamne. Akkuma beeytan, wanti teknooloojii kuni keessi isaa bal'aadha, bahara dheeraadha. Laakiin nama hundaahuu Rabbiin haguma isaa qoode isaa qooda. Kanaafuyyuu haga Rabbiin nuu qoode san waliif share godhuun, waliif mushaarakaa godhuun nurratti waajiba jecha. Maaliif jennaan, nama kenna macluumaata isaa waan namuu isa bira jiru walii fidee macnawiyyaata isaa ol fuudhuudhaaf, macluumaata isaa guddisuudhaaf, namatti qixxeessuudhaaf yookaan yoo dandahame nama bira dabarsuudhaaf haalaan muhimmiidha, haalaan muhimmiidha. Kanaaf jecha namni waan beeku walitti don'oomuu odoo hin taane, nama waan qabu walitti fidee share walii godhee waliin guddachuun barbaachisaadha. Akkuma beekamu, sagantaa kenna ka barnootaa irratti Google Meet barataatiin hin turre. Google Meet kuni tokko tatbiiqaata sharikaa Google irraayi. Sharikaan Google tun duraan Google Meet kana odoo Meetitti hin jijjiirin dura, odoo Meetitti hin jijjiirin dura Hangout jettee Hangoutiidhaan fayyadamti. Bara 1437, taqriiban 37 dura, bara 1437 dura, taqriiban 37 jalqaba yookaan 36 dhumarra, nam tokko Mustafaa jedhaniini, Masrirraa nama guddaadha. Waa'ee teknooloojii kanaan nama eebbifame. Bakkitee nuti dalaynutti, Alqasiimitti, Cuneyzaatti dhufee achiteetti waziifaa argatee achumaan irratti nu leenjisaatiin hin ture. Google Meet kanaa miti, wayita san Hangout jedhama. Isarratti nu leenjisaatiin hin ture. Wayita san haga namallee hin bal'atu, namuma muraasatu waliin viidiyoodhaan waliin dubbata. Erga kana sharikaan taxwiira gootee sadarkaa amma ta'liimaafuu munaafasaa keessa seenee sharikaa gurguddoo akka Zoomiitii fi akka Google Team yookaan Microsoft Team sagantaa jedhamuun wal dorgomsiisaatiin hin jirti jechuu. Ammaaf yoo maallaqaan hin bitin, ka bilaashaa kun yookaan ka free namaa kennite kuni tahakkumni isaa muhaddada, waan hunda itti fayyadamuun hin ulfaataa. Fakkeenyaaf akka tasjiilaa, huduura eenyuun fa'aatu dhufee faa tahdiira godhuun ni ulfaataa. Walaakin namni malan dhabu moggama gamaa gamana olii gadi goggoreetiniin tasjiilallee akkatti godhu idaafaa adda addaa nu uumanii jiranii. Akkasuma attendance, huduura namaallee akkaataa itti sajjalan nuuf godhanii jiranii, yoo itti fayyadamuu ka dandeenyu taate maraayyuu nu qopheessan jechuu. Sanirraa torbee tarte akkaataa itti tahdiira nama dhufee fi dawraa yookaan majlisa ilmii nama dhufee fi nama hin dhufin akkamitti beekanii, eenyutuyyuu dhufee, eenyutu hafee, eenyu amma bayaa, sa'a meeqatti dhufee, sa'a meeqatti bahee, kana hunda gartanii akkaataan ittiin beekan ni jira. Baarakallahu fiikum, hin jira. Kanaaf mee har'a sanillee laallee, eega kana akkaataa itti record goonu muhaadaraa teenna sanillee laallee, achiin booda yoo yeroo nu dhaqqabsiise akkaataa itti qormaata seenu. Waalaikum salaam. حياكم الله. واصل واصل، جزاكم الله خير. Hayi, baarakallahu fiikum. Akkaataa itti qormaata seennu wajjin laalla jechuu. Maaliifi, wanni amma harkaanu qaba yoo xiqqaatte waa sadi. Haala amma nuti jirru kanaan, haala amma jaamicaa barataa jirru, bakalariyoos irraa qabee, maajisteera irraa qabee, warra doktoraa baraturraa sadii kanarraa wanti amma harkaanu qabu yoo xiqqaatte waa sadi. Waa sadii kana qajeelaati save godha. Tokkoffaan akkami qormaata seennaadha. Qormaata akkamitti seennaa? Xariiqni qormaan ittiin dhihaatu yoo xiqqaate karaa afur. Xariiqa afran. Kanaanuu yoo dhihaate akkamitti qormaata san seeneetiin hin fudhadhaa takka. Wanni lammataa muhimmiin barattoota damee sadiiniitiifuu yookaan afran warra sanii gadi illee warra barataa jiruuf takliifa akkamitti hojjedhee baxsii takliifaa akkamitti hojjedhee PDF dhaan barsiisaa kiyyaaf erga lama. Sadaffaan, baarakallahu fiikum, inni muhimmiidha. Sadaffaan san lamaan kana geessine itti isinii dabra bi'idhnillaahi ta'ala. Ammaan akkaataa shaashaa kompiitaraan itti tasjiila goonu dhiyoo isinii tuquudhaaf yaalee jira. Mee raafli mataa gubbaa isinii tuqaa yoo Rabbi fedhe, inshaa Allahu tabaaraka wa ta'ala. Akkuma isin agartan shaashaa teenna seentanii hundi keessanuu warri kompiitaraan jirtan, eenyuun fa'atu kompiitaraan jirame? Namni kompiitara qabdan nama meeqa? Namni kompiitara qabdan. Marhaban. Takallamu, takallamu. Marhaba. Lakkoofsa tokko tokko, lakkoofsa tokko tokko barreessa. Lakkoofsa tokko tokko barreessa, dubbii odoo hin taane. Lakkoofsa tokko tokko. Namni kompiitara qabdan kan mutaaba'aa amma kompiitaraan mutaaba'aa na godhaa jirtan. Mee nama hagam? Maali laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin jedhe. Sheek Muhammad Khadir har'a hin jiranii, Sheek Abdusalaam nama jaha. Nama jaha qofa namni kompiitara qabu isin keessaa? Yaa ilaahi. Nama torba. Ganaa barachuu jira ustaazan. Laa, kompiitaruma qabaachuu. Moobaayiliin hordofu. Kompiitaruma qabaachuudha wanni an hajame amma malee waan biraatiin kompiitara qabdanii of biraa qabdanii hal. Ni qaba. Hin qabnanillee, hin qabanillee ustaaz. Khalaas, qabaannaan kompiitara banaatii Laakiin irra akkanumatti afaan akkanumatti koola isaa ol banaatii bira taa'a, waan biraallee dhabdan tole. Waan an tuqaa jedhe gadi tuyxan anillee amma hin jijjiira xariiqaa maaliifi as tuqaa haga isin tuyxanitti isin laala tuqaa maaliifi jennaani wanni kuni waan tiyooriin baratanii biraa deemanii miti, taxbiiqaan waan barataa deemanii malee. Marhalaan amma nuti jirru marhalaa taxbiiqaan laalaa ati achi tuqi, ati mirga tuqi, ati bitaa tuqi jedhaa waliin deemnu jechuu. Baarakallahu fiikum. Haaya, alhamdulillah, nama hedduutu qabaa. Nama saddeeti, nama sagal, duniyaa guuttan, duniyaan sagalima jettanii duniyaa guuttan hin gaa. Baarakallahu fiikum. Idan maal goonaree? Kallattimaan eessa dhayna? Mutasaffiha kenna. Mutasaffihni kuni gosa shan moo gosa jahatu jira ka isin fayyadamtan an hin beeku. Yoo xiqqaate namni kenna daa'iman gaaliban wannuma fayyadama, Google Chrome ma fayyadama. Google Chrome ma fayyadama hedduun namaa yookaan Microsoft ma fayyadama, Microsoft Edge isuma fayyadama. An amma lama fayyadamaa jira. Ka isinin haasaa jiru kuni Google Chrome dha. Ka gamanatti amma shaashaa gubbaarratti isin argaa jirtan kuni Microsoft Edge isa. Kanaaf kallattimaan hundinuyyuu wanni inni kennu tokkoma. Kan kallattimaan maal gootan, baarakallahu fiikum? Google Meet attendance kuno kana isinii dhufa yoo isin barreessitan. Google Meet attendance ka jedhu kana gubbaarratti gadi rukuttan. Rukutaa Google Meet katabaa, kana katabaa. اكتبوا هذا، اكتبوا، اكتبوا. Yoo katabdan lakkoofsa tokko tokko naa kataba, naa kenna. Yoo katabdan lakkoofsa tokko tokko naa kenna. Aywa. Google maal jettan? Google attendance, A. TTEN ATTEN A Maal jettan? ATT katabdanii meet ila kunoo kanuma laa هذا هو kunoo kana katabdan kataba wayta irraa baatan sawwitu. An katabe jedha. أستاذ. Eh? كتبنا عن الدكتور. Haya, alhamdulillah. Search irra katabdu. Search godha. Eega katabdan enter gadi dhaha. Enter keyboard irraa enter gadi bakka jettu gadi tuqaatii search godha. Goone. Gootan. Kallatti maanta awwala isinii dhuftu tan argitanii namni jawwaalaa fi kompiitaraan seentan tokko keessaa cufaa yookaan maayikii isaa cufaa. Maayikii cufaa. Maayikii cufaa. Namni kompiitaraa fi jawwaalaa wal bira jirtan nutti as riflektiin isaa nutti as deebi'a. Aywa. Kallatti maan ka awwala dhufu kana meet attendance Google Chrome ka jedhu kana gubbaa irratti gadi rukuttan. Isa gubbaa irratti gadi rukuttan. Yeroo isa gubbaa irratti gadi rukuttan idaafaa hedduutu isinii baha yookaan takkatti maan isinii baati wanni appilii raayitii qabdu tun. Appilii raayitii qabdu tana. Appilii raayitii qabdu tana. Appilii raayitii qabdu tana. Argitanii? Argitanii? نحن يا دكتور. Okay. Meet attendance ka jedhu gubbaa rukuttanii wayta enter jettaniin kallattimaan isiniin dhufne ايش اسمه kun هذا tole nam tokko yoo dhufteef yakfiina. Sheekh Shamsuddin. أستاذ كمبيوتر في جوال نربى شيء أما ريتم سينارة جواله. Haya, namni biraa. Meetii jedhee barreessa. Meet attendance, meet MEET attendance Google Chrome. خلاص. أستاذ عبد السلام جراني. أبيلين رايتي قبض في. أيوة تمرنا إيقا لا تتحركوا. لا تتحركوا. نما لما هانا غيو نما لما نا هاغو نمني أرغتي نمني برائن إسنين نني أه؟ علي سراج. شيخ سراج بارك الله فيك جزاكم الله خيرا. علي dhufee jira ustaaz. الحمد لله نمني لما نودفه في جرا. إذن كلبت مان إرجوني أك أبليسون إسيني دفته بارك الله فيكم. فولدر إسيت مال جدا إضافة إلى كروم كجدو تجرا. أنا ما دراوان إضافات تقول في إسينو ما فجت حكي تديبها ريموف قولي كنو إضافة إلى كروم كجدو إسيني دفه جرا. Dhufee jira add to Chrome jedha. إضافة إلى add to Chrome. Add to Chrome. كجدو نفكر. Add to Chrome afaan Ingiliffaatiin. Add to Chrome. Isa gubbaa gadi rukutaa. Add to Chrome jedhaani. Add to Chrome. Erga add to Chrome isiniin dhufee booda ammas add extension ka jedhu gubbaa dhuftan. Add extension. Add extension. Diyaaloogii isinii dhuftu gubbaa irratti santu isinii dhufa kunoo. خلاص؟ خلاص لو يتني نول انديما أنا اللي عندها جاري التحقق جدامي. Maasha Allah. Baay'ee gaariidha. Khalaas eessa geettan? Jaarii attaxaqquq. Jaarii taxaqquqiin irra jirra. Amma bira yoo dabartan waan akkanaa kana isinii fida laal xiqqoo isi. Authorized meet attendance ka jedhu kana. Jira. Isa gubbaa gadi rukuttan kallatti maan isa dhaha. Maaliif herrega isinii filachuuf deema herrega keessan ka ittiin seentan. Gadi dhoytanii. Gadi dhoyne akkaawuntiin waan nu baase. Akkaawuntii keessan. Checking jedhati. Check akkaawuntii keessan filadhaa iimeelii keessan ka ittiin seentan iimeelii keessan ka ittiin seentan filadhaa. Iimeelii keessan ka ittiin seentan filadhaa. Kiyya waan duraan filadheef khalaas qophiidha. Khalaas. Filannee shaashaadha wayii nu baase. Aywa. Amma shaashaadhaan erga isinii baase ofumarraa cufa khalaas geessitanii jirtan. Geessitanii jirtan. Dhala shaashaa maalii isinii baase? Mee eenyutu mushaarakaa godha wannoo iskiriinii isaa? Iskiriinii keessa mushaarakaa godha nam tokko. Shaariku. Iskiriinii keessaa mushaarakaa nuu godha nam tokko. Fattaana ta'akkad. Moobaayila irratti nu dide. Moobaayilli qoy moobaayilli xariiqa biraati. Moobaayilli xariiqa biraati. Shaashaa akka mushaarakaan goone cufamee jira ustaaz. Cufamee jira lahza. Laa cufaa miti. Banaadha. Banaadha. Dhufee jira. ما شاء الله تبارك الله. من هو؟ إنن؟ إنه شير قولي مو دينكا تشير أركاتاي. خلاص إسن الرابوسة جرا أنا إسن الرابوسة تولي بارك الله فيكم. أما مالتو إسني دوفا لحظة مالتو إسني دوفا كلتمان لحظة إيسا رأيتان يرو إسين أكنت إسني دوفتي jette kana ofumarraa gadi deebiftanii ila waan akka appilii jirtu mataan isii akkana jallatee jirtu tana roga hedduu ta qabdu tana xiqqoo tana argitu akkamitti isinitti argisiisuu danda'a kunoo akkana isinii fide amma argitanii argitanii amma Naam. Isii tana barbaadaa isii tana aktiif godha isii gubbaa gadi rukutaa jechuu macnaa yeroo isii gubbaa gadi rukuttan baarakallahu fiikum maaltu isinii dhufa wanti isin idaafaan isin aad gootan muluun isii ekstenshinii isaa keessatti martuu asitti gadi isinii dhufti kunoo martuu asitti gadi isinii dhufti isii keessaa ta appilii tareef nuti aad goone sun isii tana kunoo isii tana maal goonaree isii tana bakkitee ija isii ka dunuunfatte kana gubbaa gadi rukunne irraa banna eksii ijarra kaa'amte tana gubbaa gad rukunne ija irraa banna maal taate aktiiv nuu taate aktiiv nashixa taate jecha nashixa taate shaashaa gubbaa irratti mul'atti isin argisiisa akkatti shaashaa gubbaa irratti mul'attu baarakallahu fiikum idan maal godha kallatti maan dhaqee ija san irraa baasa kunoo eessatti dhufte huna laala asitti naa dhufte jecha baate ol baate maal godha amma kallatti maan waytaa Google Meet kiyya seenu Google Meet kallatti maan deemee Google Meet kiyya wayta seenu baarakallahu fiikum Google Meet. Google Meet herrega lama waan qabuuf yeroo ani Google Meet seenu, yeroo an Google Meet seenu maal naan jetti? Hedduu taatee yoo isinit dhuftellee hin obsitanii. Kallattimaan attendanceiin namni eenyu dhufee fi eenyutu hin dhufinii ta himtu isinii gadi baati. Lahzaa isinii mul'isaa. Ila kunoo laala, ila kunoo laala, isinii mul'atti, isinii mul'atti. Da kanatti diimtuun track attendance ka jettu, track attendance ka jettu tiyya sun isinii mul'atti, tiyya tun. Ni mul'atti. Keellan kiyya irratti didee mul'atti, keessan irratti. Kiyyatti mul'attimi. Isiin kun active taate akkanatti. An amma yoo asiin gadi dhahe isin hundi keessanuu ibalu as jiraa, ibalu as hin jiraa miti, hin waraaba. Mee haadha ilaallu. Kunoo bulee taate, ilaal, dalagaa jirti jecha, dalagaa jirti, bulee taate. Gaafa kana amma huduura nama dhufee fi nama hin dhufin, saa inni itti dhufe hunda isaa hin waraabdi jecha. Amma waraabaa jirti, amma waraabaa jirti. Tole, yeroo darsiin geeffame maal godha? Kallattimaan isiirra gadi dhaha, kallattimaan isiirra gadi dhaha. Bulee tanarra yoo an dhahe maal naan jetti? Gara sheetiitti achi na dabarsiti, gara Exceliitti, Excel, Microsoft Excelii fi SVG sagantaa jedhamutti achi na dabarsiti. Mee haa goonu. Ka dhahe kunoo laala, isinii mul'ataa jira moo isinii mul'ataa hin jiru? Mul'ataa jira. Sagalee kana nurraa cufaa. Mul'ataa jira. Sagalee ijoollee sanii nurra achi qaa jedhaani. Baarakallahu fiikum. Aywa, amma laala, eenyutu dhufinii fi eenyutu dhufee laaluudhaaf view report jedhaan. View report, view report wayta'an jedheen, baarakallahu fiikum, namoota dhufee fi namoota hin dhufin hundaa as ta'etti gadi naa baasa. Laala, maqoota keessan argitu? Am maqaa keessan argitu? Ee, argina, maasha Allah. Maqoota keessan amma fakkeenyaaf Abdallaa Amiir, Abdallaa Amiir jirtanii? Ee, hin jira, hin jira. Sakandii laala, aga isin egaa waraabuu jalqabirraa hundi keessanuu wayita waraabuu jalqabirraa iyyuu wanni inni waraabuu laala, hundi keessanuu as ta'e jirtan, nama 36 ma'a ukhtinaa Najaat Abdurrahmaan, hundi keessanuu as jirtan. Siraaj Idaruus Huseen Abdallaa, hundi keessanuu achi jirtan. Jaami'at al-Islaamiyyaa Minisoota Far Muritaaniyaa, hundi keessanuu as jirtan. Kun haakaza haakaza. Maal godha amma? Save godhuu barbaada. Akkamitti save godha? Xuruqa save ittiin godhu laala ka inni na dhiyeesse: immaa download as CSV, immaa download as PDF. An amma PDF godhuu barbaada. PDF gubbaa gadi rukuta. Laala, hal shuftum? Argitanii? Xibaa'aan yoo barbaade huna xibaa'aan as jira. Save yoo barbaade isuma kana save godha. Haya, macluumaata isaa yoo barbaade kun badhee kana jira. Alaa kulli haal fileiin kiyya akkanatti naa dhufe jecha. An amma xibaa'aan barbaadu, save godhuu barbaada. Eessa kaayadha? Desktopii gubbaa kaayaa. Maqaan isaa xuduur addawra. Fakkeenyaaf amma Sheek Muhammad Aliin hin dhufne, huduur itti katabadha, addawra fileii save jedhaani. أنا حضرت، حضرت، أنا حضرت أستاذ. يا إلهي. أستاذ، حضرت. عفوا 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 شيخنا، عفوا. ما شاء الله. إذا أما خلاص save godhee jira. Eessa jira fileichi yoo naan jettan, kunoo desktopii gubbaa jira. Kun هذا هو، هذا هو. Irratti gadi rukuta. هذا هو. Eenyu dhufe, eenyutu hin dhufini, sa'aatiin itti jalqabamte, sa'aatii itti waraabuu jalqabe, sa'aatii itti dhaabe, hundi isaa kunu. Sa'aatiin itti jalqabe sa'a 8 fi daqiiqaa hagana, sa'aan itti dhaabe sa'a 8 fi daqiiqaa hagana, total number of. People attendance namni as keessa jiru nama 36. Miniitiin ani itti daarishiniin ani itti waraabuu dandahee daqiiqaa hagattii tana asmaa'ni isaanii kunoo informationni isaanii kunooti. Haadhaa huwa argitanii. Argine garuu gaafii qaba malee. Gaafiin bacda darsi. Mutaabaa irratti na jalaa badan. Ka ba'de. Add extensioniin booda na jalaa mallattoo san qabe. Akkas haga achii deemnaaniin baay'ee taqriiban 90% fixxan, taqriiban 90% geessitan. Doktor, haga emailii guutuu deemee ani isinirraa hafe. Yaa ilaahi, isin eeguree haga Ganaan emailii tole guutee geessisin. Afacha sagantaatti aanu haga ani godhu haga achiitti hin dagatina. Karaa irra dhuftan ka haga achii irra dhuftan kana hin dagatina, khalaas. Anis eega emailii duuban na harkaa deebi'ee bakka authorize meetingii sanin na harkaa deebi'ee dura ta'uu. Alhamdulillah, ahammi ishee bakka san gahuu keessani. Wanni guddaan achiin booda wanni jiru baay'ee baay'ee laafaadha, baay'ee laafaadha. درسي سجل ما انا ما جراني. حضرت في البدايه، انا ما حضرت في البداية. سجلmaa jira. Eenyu? Sheekh Muhammad Ali. تاخرت في البدايه أنا. Abshira, abshira, maadaama maqaan keessan as keessa jiraateen. Haya, meemo Sheekh Muhammad Aliin haa laallu, hal hadaru am laa? Amma Sheekh Muhammad Ali eega an geesse dhufan jecha akkasiimi. Waytuma jecha kana jammartan dhufe, jecha kana jammartan. Maqaa eenyuutiin seentan? Kiyyoo malee. Ah, Maqaan sajjali barbaachisaa? Laa, maqaa keessan yoo seentan malee maqaa biraa dhuftan arge. Haadaa hu laala, kunoo Sheek Muhammad Aliin argitanii. كيف هذا صح، نعم. Argitanii dhufanii jira. Maasha Allah, tabaarakallah, baarakallahu fiikum yaa sheekh eh. السلام عليكم. Maa jettan? شيخ احمد عارف. نعم يا شيخنا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمه الله. بيت اسمي. Maqaa keessanii. اسمي غير موجود، نعم. Eenyu jettanii seentanii? محي الدين محمد. Mee barbaadaa biyyana. Maqaa dhoysitan ka maqaa achi garas keessa seensiftanii gara as baasaa maqaa. Laa, kunoo isin hin mul'atu. La jechuun la wanna hin mul'ata, laakiin na'u garas seena akkas jala seena. Laa, gara namaan jiran. موجود على الرقم 19. Akka reefuutti as baasaa. 19 محي الدين محمد. نعم. هذا. نعم. ها هو. الحمد لله، الحمد لله، خلاص شهادة لني. أستاذ، السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا وسهلا. Wallahi darsiin kun irra baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Warri mushriftoota fa'a boruma itti fayyadamuu dandeenya waan ta'eef osoo tasjiila isaa galgalaruma nu ergitan. أما إسني إرجع بعد المحاضرة مباشرة، خلاص. Ayyee، جزاكم الله. جيد. بدون تأخير، بدون تأخير إن شاء الله. Xiqqoo muraajaa osoo nu gootane xiqqoo. أبشرا، أبشرا، أبشرا. في البداية، في البداية، في البداية. آية. أما بارك الله فيكم جميعا. إرجع تسجيل جيسي أم الحمد لله تسجيل جيسيني barattoota illee qabne qabxii kun xariiqa tokko. Haadaa xariiqa tokko. Kun xariiqa biraatu jira, yawmiyyan nama karaayitii qofa irra gootu, akka nama galmee ijoollee mana barnootaa san argitanii, ka mana barnootaa akkasumatti ibalu dhufe, ibalu dhufne, ibalu dhufe, guyyaa dhufellee dhuma torbaanii irratti liistiin isaa ka bahutu jira, ka biraa kanaan ala. Kuni amma waa yawmiyyaan dalaydanii. Ka biraatu jira, ka kana malee save taheetiin hin taa'u. Suni karaa biraatiin, karaa Google Formiin hojjetama. Inni Google Formii irraan hojjetama. Suni baay'ee laafaadha. Sunilleeni kanarra laafaadha, kanarra laafaadha. Awwalan idaafaa biraan barbaaddu. Taxbiiqaatuma googilii irraa fayyadamtaa achuma keessa seentee ittuma guutuu qofa bas ibalu dhufee gaduma tuquu qofa. Suni baay'ee laafaadha. Isa yoo nu argisiise jettan isa isin argisiisaa yoo isaa booda nu argisiifta jettan kanuma irra isinii deebi'a. Kan irra deebi'a bidaa irraa kan irra deebi'a. Akkasii. Ustaz irra deebi'ame. Nama garii irraa eessa nama bakka isaa nama garii barakallahu fiik deebi'a. أعيد هذا بارك الله فيك. Kanatu irra laafaadhaayyuu kana nu wayya. Kana irra wayyaa? نعم. Tole. Baarakallahu fiikum. Irra isinii deebi'a. Amma na caqasaa kana wajjin deema. Ustaaz Abdusalaam. Shabakatu na baase shabakan na baase amma deebi'e. Ofitti hin dhiisinaa abadan. Mormaatumaan jira akkasumatti aggalaa jira. Qabsootti jirra. Lan nastaslima inshaallah. Namuutu lan nastaslima jedhaani. Wallaahi ajaa'iba. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. فالله قدركم. نورتمونا حقيقة أستاذ عبد السلام hundi keessanuu beeytanii hattaa waytitee ani biyya galullee nama ilmi irraa ol hin fuune nama gartaniin wajjin xixiqqoo kana wajjin taa'ee akkasitti mushaarakaan waliin godhee nu tashjii'a nu godhu jazaahu khayra aljazaa akkas haqiiqatan baay'ee gammadee isin arginaan nama hundaa'uu namuma gammadaa namuma beekuun gammadaa miti. Takkatti maan gaafa Sheek Mahmuudin haramatti wal agarre takkatti maan isin gaafadhe takkatti maan isaan hoo jiran jedhan fuudhanii na agarsiisan maqaa keessan jazaa Allahu khayran. كلكم كذلك بارك الله فيكم. نعم ولد برت فودنتهن حقيقة. سيما شيخ عبد السلام قسمي كان دو جيراني غاري دا قسمي يو قسمي فقه وصوله كان تاتا جيرا. اي كان جيرا بارك قسمي اصول في فقه كما يو اس كيس جرات جيرا قسمي براتسم ما يحتاج. هايا اما غرا براي قسمي هذه نصيحة قيمة، هذه نصيحة قيمة. ايه لابد مفترض أجمعت سنة جرة. أجمعنا أيدني متي خلاص لا تتحركوا لا تتحركوا. جلكم مرة هردي بيا جلكم مرة هردي. الصوت غير. بارك الله فيك.